kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota keenya oduu raawwii hojiilee ijoo torban dabranii qindeessinee yaala gabaabaan isin biraan ga'uuf yaalla hanga xumuraatti nu faana turaan afeerraa keenya kun waajjira bulchiinsaa Aanaa Fadis. Manni marii nageenya raawwii yaala nageenya hangamaatii fi haala yeroo waan wal qabatu irratti marii gaggeessaa ture bakka hooggansa olaanoo aanichaa bulchaa bulchiinsaa Aanaa Fadis kabajamoo Aadde Soozin Mahammad jiranitti hanqinaa fi cimina raawwii hojii nageenyaa keessatti mul'ate ilaaluun kallattii hojii fuula duraa kennaniiru. Marii kanaan haala nageenya uummataa itti fufinsaa fi amansiisaa ta'e yommuu keessatti murtiiwwan murteessootaa inni murtaan jedhamee eegama. Xumura marii irratti uummanni abbaa nageenyaa ta'uu beekuun ijaarsa gurmaa'insa sadarkaan jiru nageenya waaraa itti fufinsa qabu lafa qabsiisuu keessatti gahee isaanii bahachuu akka qabanii fi qindoomina qaama nageenyaa waliin jiru cimsuun hojjechuu akka qaban kallattiin kennameera. Kennaa tajaajila haqa qabeessaa fi siyaasaa ta'e kennuun itti quufinsa uummataa mirkaneessaa deemuu akka qaban irratti leenjiin itti fayyadama karoora teekinooloojii ammayyaa moosaajiin akka deeggaramu taasisuu irratti hojjettoota mootummaa hirmaachisee bakka hooggansa olaanoo aanichaa itti gaafatamaa waajjira bulchiinsa Aanaa Fadis kabajamoo obbo Zalaalam Kabbadaa fi itti gaafatamaa waajjira pabliik sarviisii Aanaa Fadis kabajamoo obbo Waafir Abdurrahmaan jiranitti ifatti banamuun guyyoota lamaaf kennamaa ture. Akkaataa karoora baafamee raawwiin deeggaramuun danda'amuu fi to'annoo fi hordoffii karoorichaa manneen hojiif mijataa ta'uu irratti shaakalliin gareen moosaajii haaraa irratti kennameen hubannoon gahaan kennamuu kallattii hojii milkaa'ina hojiiwwan itti aananii kennamuun milkaa'inaan goolabameera. Mariin haala yeroo fi haala nageenya mirkanaa'aa ta'e irratti hojjetamaa ture maal akka fakkaatuu fi qooda fudhannaa kutaa hawaasaa garaagaraa qindoomina qaamolee nageenyaa waliin olaantummaa seeraa mirkaneessuu wal qabatee raawwiin hanga ammaa qooda fudhattoota hooggansa aanaa qaamolee nageenyaa caasaa addaa fi bakka bu'oota kutaa hawaasaa baadiyyaa fi magaalaa hirmaachise guyyaa tokkoof gaggeeffamaa ture bakka hooggansa olaanoo aanichaa bulchaa bulchiinsa Aanaa Fadis kabajamoo Aadde Soozin Mahammad itti gaafatamaa waajjira paartii Aanaa Fadis kabajamoo obbo Gaashoo Zallaqaa fi itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenya Aanaa Fadis kabajamoo obbo Mahammad Muumee jiranitti gaggeeffamaa ture. Injifannoowwan yeroo gara yerootti argamaa dhufanitti fufinsa akka qabaatuu fi ijaarsi mootummaa fi uummata sadarkaan jiru cimee hojii nageenyaa kabachiisuu fi itti fufinsa qabaachuu irratti halkanii fi guyyaa hojjechuu akka qaban irratti kallattii fuulduraa kennuun milkaa'inaan goolabameera. Leenjiin milkaa'inaa fi hojiirra oolmaa seera qabsiisaa fi ijaarsa sadarkaan jiru cimsuu akkasumas paartii cimaa fi badhaadhina waloo dhugoomsuuf koreen kiin qooda fudhattoota hooggansa hundee fi koree kiin hirmaachise dhaadannoo inspeekshinii cimaa paartii cimaaf jedhuun bakka hooggansi paartii itti gaafatamaa waajjira kiin Aanaa Fadis kabajamoo obbo Jamaal Ahmed jiranitti gaggeeffamaa ture hubannoo cimaa kennuun kallattii hojii itti aananii tarreessuun irratti waliif galuun milkaa'inaan goolabameera. Gamaggamni raawwii hojii mootummaa kan turbaanii qooda fudhattoota hooggansa aanaa hirmaachise bakka hooggansi olaanoo aanichaa bulchaa bulchiinsa Aanaa Fadis kabajamoo Aadde Soozin Mahammad jiranitti gaggeeffamaa ture milkaa'inaa fi tajaajila akkasuma kenna tajaajilaa wal qabatee cuunfaa hojii waliigalaa gamaggamamaa ture hanqinaa fi cimina raawwii hojii keessatti mul'ate ilaaluun kallattii hojii fuula duraa kennuun goolabameera. Leenjiin intarprenershiip irratti daldaltootaaf guyyoota lamaaf kennamaa ture milkaa'inaan goolabameera. Leenjiin kun daldalaa cimaa biyya cimtuu ijaaruu wal qabatee keessattuu daldala seeraan alaa ittisuu fi sirna daldalaa ammayyaa uumuu keessatti barbaachisummaa leenjichaa olaanaa ta'e waan argameef kennamuu isaa hoogganaan paartii Aanaa Fadis kabajamoo obbo Gaashoo Zallaqaa haasaa taasisanii ibsaniiru. Daldalaan tooftaawwan daldalaa cimaa ta'e itti gaafatamummaa seeraa fi seenaa kan qabu hojjechuun of eeggannoon hawaasa tajaajilu akka qabuu fi saamichaa fi daldala seeraan alaa irraa bilisa ta'e tarsiimoo biyyattiin masakamee carraawwan milkaa'inaa fi dagaagina daldaltoota mirkaneessuu keessatti mootummaan uume fayyadamuun of jijjiiranii biyyaas jijjiiruu akka qaban irratti itti gaafatamtuu waajjira daldalaa Aanaa Fadis kabajamoo Aadde Shukrii Sheek Bakrii kallattii kennaniin dubbataniiru. Leenjichaas ogummaan deeggaruuf beeltoo kombolchaa irraa ogeeyyii dhufaniin kennamaa turus mirkaneeffanneera. Kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya oduun ijoo torbaanii torban kana qabannee dhiyaanne kana fakkaataa fuula dura kana caalaa bal'ifnee hojiiwwan misooma nageenya paartii fi mootummaa qindeessinee isin biraan ga'uuf yaalla yaadaa fi ergaa sagantaa keenya irratti qabdan gama inboksii fi koomentiitiin nu biraan ga'uu hin dagatinaa jecha hanga xumuraatti nu waliin turuu keessaniif galatooma. Yeroo hunda bakka hundatti isin tajaajiluuf hojjanna. Waajjira bulchiinsa Aanaa Fadis.